Akkana ni magaa. Akka waan kana sabaatu ni fedhamu feetu. Mana kana keessa akkam ba'u nan fedha. Nagaya akka lubbuu Nagaa teeti qayyee nagaa qayyee. Laa wallaahi wabillahi harka kan asii Ana keessa turallee dhufamu. Turallee na keessa. Mee olji. Abamiyyuu namaa itti nan bifne yaa. Usee usee. Hayi mee manuun. Haram kaati. Ni deemna gaa. Ishiin haati asura ishee asitti dhiiftee deemtee fidda. Wajjin ahaa wajjin hin deemnu edaa. Akkatti lolina isinii kun. Uskootu sol. Hayi. Ati fi Miyyoo namaa akkana gootanii Siifi ni firaati. Naa beenee immoo. Naa beenee maal olii taanu waan akka oliin taanu saahiba malee. Gaa'inu kanaami. Boo. Ishii miti. Habeenoo qabdaa fi habeenoo galgala waa arguu nama kutusaati. Hin qabu. Duba akkamitti isiin ta'in laali kan sirrii. Ishii laali. Argaa argama hin garre boo. Taaneen gaafas fuudhe. Taaneen gaafas fuudhe san nan beeka gaa'e. Eeyiseerti. Ishii san isiniif hin bita. Hay fidiyaa. Taaneen fuudhe san. Eessaa fidda. Eessaa fidda? Naaf beekaanii bakka hin bita. Ati immoo Himi himi jennaan immoo itti aanee hin beeku jettee dhaabbatteeti. Kalaas nama gaafa sanatti jiru ni gartee achitti gartee ni beekta. Gurbaa gabaabaa tokko jira. Yoo isa san garte kai gabbai yoo yoo ka gartu ati kai gabbai yaadu. Maal jaan? Ni gaafanna akka akiidan ishii tana moo ishii tana Maal akiidni maal jedhan jirti ta'ee argee mi ayina ayitoo libbee fardaan jee maal maal taate waan ijji garte onnee murteessiti. Osuma hin agarre kana osoo manaa hin jira. Manaa Maali? hin jirtu yaani Duuboo. manaa hin jirtu ani ifirran dhaabee ilaalaa ni beekta. Maal firraa abdilan? Ani amma yaada keetillee ifirran dhaabee ilaala. Ee amma naan illee waan loltuun qabdu fannaan ishee lolin bara amma naafate akka tokkoo taane. Ee duba kamire akkasii. Waan Dhaggeeffadha. Ani amma bar waan amma amma himaa bar booda tana faa qalbii tana harraqeetiin banaa baraanin narratti fuudhinsi isaa kun waa'ee lafa kaa itti deebi'ee fuudhuun beeku. Tamaam amma atillee ni kakaxaatu faadha taati. Mee yoo Kakaxaatu. An dhiirumaa jecha qalbii tun nan karra qabdu waan ta'u beekne malee. Booneen silaa isan kasisa daranii fi dayyee yaada qaba. Ati isaa itti qalbiin sakarra qabdi. Namticha olii gad deemee dulloo ta'u ilmoo shan qabu jaa qabu ni haa godhatu. Kun bar ni fuudhee hin jaamu. Deemee ni barbaannu. Ni fuudhee jaama. Ati maali? Ni fuudhee hin jaamu ni fuudhame jaamu yookaan gaanii isuma fuudhe. Na dhagaya waan ilmaan irraa qabuuf jecha bara. An silaa ilmaan irraa qabu baadhee akka kee taate maaliin godhawu? Akka kee kana taate maaliin godhawu? An baguma isaan jalatti hin dhaliin. Baguma hin dhaliin ni wayi. Ani ilmaan kanaatiif mi'a isin isa kana dabee ilmaan kana akkamiin godhaa? Ilmaan akka godhu maal adda wayii kashan dhale kajaa dhale yaasa jaartiin meeqa walii kee adda yaa maal? Amma sana isin juutan nan dhageessu. Dhimee gurbaa gabaabaa itti sarma yoo gabbaatti ala kanatti yoo ilaalte ni garta. Yoo garte ni beekta. Kai ilaali iyyee. Kai gabba ilaali. Akka dhaanaan eegi. Kai gabba ilaali. Yoo ka gartee ati fidi ishiin sun tana mootanaa miti. Aha gaafa inni inni tana jee. Aha. Asitti qabriin ishii qotan. Isii asumatti karabaa hudduutti ishee kaa'u. Jirtu wanni tasii deemudha. Inni dhageessaati. Gaafa ragaan lama sitti ta'e ta'etti bishaan dhugdeeti. Tamaam. Aha. Maal? Bani. Seeni ol bani banaadha. Agartee moo dhabdee dhufte? Argi. Mee Manumsan jiraniyu. kanaa mucaan. Kana ee. Boo. Hayi. Maal yoomiyyuu maal balleessite? Mee miyyoo waan isheen balleessite dhaabbadhu mee. Haa? Dhaabbadhu. Hayi. Seenyu gattaa isin jee boo. Hayi isin miyyoo maal balleessite ilmoo namaa akkatti hidhamme ginaatumti isin Waan akkatti. isheen irra dhabde nu gaafadhu baa. Laa ilata siboo miyyoon Inni inni boo irraa. miyyoon dhiitee kam siboo? Dhiitee. Ee? Dhiigaa miti gara ruuyi baasu yana. Ilmoo namaatu maan akkatti kana godhan yoo? Hayi hayi. Kan hundi Dhiitii. hayi. Maaltu siin gee? Maaltu irraa baasu irraa si gee? Siboo. Wallaahi Laa. gurbaa akka fiddee dhufte isaatis. Beekwaan. Hojii Wayii. fuudhinsa. Boo. Haa? Sun baanaa dhaaluusni algaddamu algaddaa kan takanti godhame sun kee miti. Eenyuti? Ee. Mee qoy qoy isiniif hin hima. Hayi. Miyyoon maal taate si fayyuma qabdi? Miyyoon fayyuma qabdi qoy. Hayi. Tumaan akkana gootanii Maa yoo sun maal sin ga'e? Waan si gaafatame gaafatamuu qabda bakka. Akkan. Boo. Deebisaan akka fidatti mukaas. Deebisaan akka kanatti hin kadhan. Waan si gaafate Haatanii. Taayi. Waan si gaafanne himuu qabda. Hayyee nan gaafadha. Waan irraa qaqqabdu maal? Waliin fuudhamu kee harka irraa kaasi. Waliin fuutanii. Beekaa maali Waan si gaafatu dhageessa. Maal? Maal godhu qaqqabde reesee? Laa miyyoon jechuun tumaa ishii gatti tumtan kanaatu na ajaa'ibeen. Haay maal ta'e jee? Maal balleessite maal balleessite? Hayyee mee naa hima maal balleessite ishiin? Hagal ta'e isi moo isiin? Laali mee fuula keessa. Hayi. Laali gaafa. Mee laal. Huccuu aadaa haattanii waliin hudduu kara goggodaa bultanii. Hayi. Ishiidhaasi. Sababa ishiidha siin maal? Ta'aanin fuudha isi moo isii miti? Taaneen fuudhe moo? Ee cufula kana isaan lachuutu daaraa si goonati cufula kana. Isi moo isii miti? Taaneen fuudhe Akka ishiidhaasi. inni dafee akka ishiidhaa sin jiin. Ishiidhaaf hin jiru. Wanni si amne waan biraati ga'ee. Mee tasgabbaasii ishii booda na Haasota kan fe'e wanni si gaafanne waan Ati maal ishii biraati. daran taata'u? Himi. Hay nani maana dhiisaa gaa? Yalla himi haa. Nani maana dhiisaa nuti Haa, himi binaadha. ayyee. Hay. Himi akka biyyi ammas biyya dhalaa taatanii beekte yemani bakka toon jirru gasi baafne wallahi waan biraa jiru keenya himi. Haa? Himi gaa. Himi. Hayyee nani maana dhiisaa? Yalla. Haa ishiidha moo ishii miti. Taakam taakam dha. Halkan sammu. Ishii tanaa jechuu aadaan kaanne. Halkan sanuchuu aadaa wajjin kaadhe gan. Ishee jahaadde. Eegaa wajjin kaadhe. Hayyee ishiidha moo ishii miti taanee fuudhe sun. Taanee fuudhe moo? Boo! Haa? Nama gaafatte. Gaggara galjiin gaa yoo ishii taachi qabee taate gaggara galjiin. Hayyee Laale fuudhee isatti gad deebisi laali. Mee ishii daasi. Ol jii Laali moo gad deebi'uu nama isa? Ishiidhaa miti boo. Isii miti. Hay ishii miti boo. Wallahi ishiidhaa miti Amma kana taanee. isa miti. Taaneen Taaneen halkan qut qut. Ishiidhaa miti hin jee boo. Hamiree. Simoota si gabbaa gaa isin maal hojjeessu yaadan? Hay nu bitanii du. Suuraa ni qabda. Suuraa suuraa telefoona kana irraa ni qabda. Uzin. Halkan sanii sanii. Halkan sanii sanii. Inni Nan jina. qaba gaa. Inni jina. Nan qaba. Us. Sii miti usba. Hay nan qaba boo inoo nan laala laa. Inoo hottaa laala. Laala hottaa laa inoo. Ishiidhaa miti. Hottaa laala inoo. Yoon kijiba an kijibaa haa ta'u. An kijibaa haa ta'u. Wal biratti achi qabdi ishii tanaaf isin walii fakkaatan. Tunii fi tummo. Mee Viidiyoo biraas hin baasin boo hin baasin viidiyoo biraa. Laa kuusanuma. Us. Ishiidhaa miti. Isi. Ani gibii kana nagarree boo. Aboo ishii miti kottu laa jee gaa'ee nu tanaami. Boo. Ishii miti. Habeenoo qabda fi habeenoo galgala waa arguu nama kutusaati. Hin qabu. Duba akkamitti isiin ta'in laali kan sirrii. Ishiidhaan. Argaa argama hin garre boo. Aboo ishii miti nan ajjeesin laataniimi. Manzaraa haadha. Wallahi ishiidhaan miti. Akkami beekta? Dhugaan hin seetanii. Hin Mana amantanii adii Boo. kun gisiraan illee amanamaadhaa mi akka nama namaatiin na beektan. Amanamaa ilmi namaa xaaliyaa keessa qofa amanamaa jiru. Amanamaa maal isin? An bakka Maaliif si beeyta boo? Shayini Maal masjid. isin maali? An na beektan. Shayini masjid sun amanamu dhaggeeffatu. Shayini masjid jedhee qaala Rasuulullah sallallahu alaihi wasallam jedhee dhufee mana farshoo dhagee farshoo dhugu. Yaa Sheekh boo. hamaa waan kana taataa gujanii Yaa namaa awwaa rabbiin jedhee dhibee malee waa'een an jee himnee jaa jechuudha. An amanamaadhaa maali? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maali? Jechuun gaan waa'ee kiyyaatii fi amala kiyyaa fi Amala laa dhayi jedha dhayi. Kanumaafin isin hin Hin jee gaariin malee. ta'in. Kanumaafin isin hin jee malee nan ajjeesina. Isin ishiidhaan jettee Wallahi ishiidhaan miti. Ishiidhaan miti. adda baafattee Adda laattee. baafadde isinillee laaltan jawwaala keessa Haa laaltan. fidi ishiisan. Ni beeyta ishiisan fi ni fiddaa. Ishii moo? Ishiisan. Ishii nan beeka gaa'e. Fuudhe san. Taaneen gaafas fuudhe. Ee. Taaneen gaafas fuudhe san nan beeka gaa'e. Eeysatti? Ishii san isiniif hin bita. Hay fidiyaa. Taaneen fuudhe san. Eessaa fidda? Eessaa fidda? Naaf beekaanii bakka hin bitu. Ati ammoo isa irraa hiinee siif isa waliin gabbaafnee asii baddan eenyu gaafanna nuti? Naaf ishii immoo maal banna nuuf Aana yoo dachii seente jala seente dhalaa takka fuudhe. nuuf ishii nuuf isin ganda tokko mi ollaadhaami? Eessatti olla? Ollaadhaami? Maal mana keessaa mana ijaartee qabu jiru bareedaa kiyya kireeffannee gallaa Eela. har'a yoo isin nama qojjeese boru dhaqeetiin saafii haa kireeffadhu yoon fedhe kabjii kireeffadha bikkan fedheen kireeffachuu danda'a. Ollaadhaa Itoophiyaa jala seeta kawasaa walii qonnee boo sana jala jiree walii jedhu. Jechuun duuba gaa deemtanii ilaaltan gaa magaalaa. Wayii bareeda yaa qashti deemni si barbaanna way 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 deemtanii na laalta maal Jawwaala kiyya ni qabdanii mi? Kam jawwaala? Maal qabnaa miti? Lookeeshiina kiyya ni qabdanii mi? Maal? Qabnu waan sanuu Bakka ta'u. nan bakka nan dhaqee deemtanii. Saala ofii nama barbaadu qabdu. Lookeeshiina. Harkaa kennee miila barbaadu na qabnu boo. Isin amma miyyoolleen sanii miti. Laa dhaggeeffadhaa isin amma mee tasgabbaa akkatti lolinaa isinii kun. Uskootu sol. Hai. Ati fi Miyyoo namaa akkana gootanii. Siif inni firaati. Naafeen immoo. Naafeen maal olii taanu waan akka oliin taanu saahiba malee. Aboo tamma haqa himte moo himte? Akka nani magaa. Akka waan kana sabaatu ni fedhamu feetu. Mana kana keessa akkam boonan fedha. Nagaya akka lubbuu ta'e nagaa qabe. Laa wallahi wabillahi harka kan asii Ana keessatti ulallee natti cufamu ulallee na keessatti natti cufamuu hin fedhu. An mana kana keessatti akka ulallee natti cufamtee keessa bulu hin fedhu. Hayyee. Halkan sa'aatii meeqa 5:00 deemna amma 6:00 moo 5:00 deemna. Akkeessa bulullee hin fedhu nama keessa akka ganda baastee hin fedhu. Buluun fedhe haqa hin Buluun baya. fedhu. Ana kananiif Hayyee. isinummaa waa'ee isiniin jiru geessa. Ajaa'iba! Tanaa miti jettee jetti. Miyyoon tanaa miti boo sannaa beekati. Miyyoon tanaa miti sannan beekanumi. Sannaa qabee isinii bita. Ni bidda. Sannaa isinii bita. An bara anamma anamma gaana annama kan tokko kan jaafin hin taane beeyta. Lubbuu si baafti ishii. Ishii waan ta'a. Ishiin lubbuu si baafti. Tamaam. Tamaam. Anamma akka jettu kana illee namaan fudhadha. Tamaam. Tamaam. Kilma ishii bira safaatan hin jiru. Eewa. Itti dubbadhu jetti. Ayyee isin baan. Miyyoon tanaa miti. Bokkooraa kana mataa si jabsi. Miyyoon tanaa miti. Sannaa qabee isinii bita. Ni bidda. Naa isinii bita. Fiduu baattaa bikka itti qabatu bikka itti bultu si beeka. Na beekti dhuga. Bakka nan galullee na beekti. Gaafa isii fiduu baatte akkatti gurra qabee mana Ishii naa isinii fidaan jira. Hawaalaa sirraa buusa qaba. Ayyee. Muushi isiin an fidduu hawaalaan 500,000 ganda kan irraa si buusi. Ayyee. Araba si fidee akkatti hudduu si gubsiisee. Fudhadhu gaa ni dhageessaa? Fudhadhee fudhadhee. Aha hayyee. Fudhadhee. Haa kasaaraa biraa fira gara galchine. Ayyee. Nagaa yoo wal fudhatu. Ayyee. Hayyee. Sun ishiidhaa miti sannaa isinii fide qabee. Yalla baasi. Ishii miti tun amma. San isiniif hin fide. Hai. Boo isin miyyoo nama ajjeeftanii kam? Hilmaata kan baasin. Ha? Hafuurri. Haa usirraa eeyyee miti. Ayyee. Haa duutu maali tun? Boo maal ilmoo miskiinaa miskiina ajjeeftanii duuba. Kiina taate olte beeyna bootan osoo sikkiina. Wai. Gaafa isiin tun duuba jaartii isaa isaa achi dhagee. Ha? Qabadhu sin dhiisu. Mee olchi fayyumaa qabdiisi. Mee olchi. Awa miyyoo namaa waatti nan bifne yaa. Ayyee use. Use yaa use. Haymee manun. Haram gaati. Ni deemna gaa. Ishiin haati asura ishee asitti dhiiftee deemtee fidda. Wajjin ahaa wajjin hin deemnu edaan. Leessu wajji deemta. Ogummaa ishee ishee Qoy dhiiftee. wanni na dhibde maali yoo hojii deemnee ani ishii qabee isin yoo ishii galchee. Haa yoo wajjin dhabamtan eessatti isin barbaada? Nuti lachuu moo? Eh. Lookeeshinii argini qabdanii beeksisu. Silkiin yoo bal'istoon godhaa. Haa? Yoo fedhe silkiin istoor godheeti Ah. taakatti Ah. iimeela biraa banachuu danda'a bareeda. Hin danda'e. Dubachi booda sii dhufa looksheen namaa. Hin dhufu. Kana duuba horee. Saniifuu ishee si dhiisan deemachuudha. Ishee si dhiisan ifii deemee qabee jechuudha. Dafa dafi dafi dafi. Hayyee Haa? hin fuutu jennee ramma isii. Laa ishii fudhatin ilmoon manaa qabdi beektaa amma ishiin tunis. Ilmoon teeti muta isaati. Laa ilmoon tiyyaa miti. Ta'ee hin jiree. Amma ilmoo tan ilmoo san ishii inni isaa irraa dhalee musa. Kam Ilmoon san gartee kana mukaan. kana. Laala ishii anaa miti boo ka ishii fuudhe suudina deemen jee. Ati quba qabda. Quban qabee. Atillee kaagista takka bira dhaqattaa jechuun gaafa yaani ni jiraa mika warra magaalaa. Laa muggaan naqaddoon. Ka ishii fuudhe sun suudii dalagachaa deeme. Ati waree maal godhu gadi si bokkortare yoo isii baddi yaani hariiroo siif. Maaliif egaa waan hin beekuuf hin jedhe. Waa'ee ishii hunda Haa naaf. maaliif ishii dhiiftee deemuu diddere? Laammi ishiin ilmoo manaa qabdiimi ishii fuudheetiin deeman. Ilmoo manaa iyyiti daa'ima mana dhiiftee daa'ima mana dhiiftee beekta. Gaafa ishiin tun badde Ah. akka mudhii si cabsa qabaddooti. Hayyee tamaam Hayyee. tamaam naa itti gaafatama itti fudhatama na gaafattan. Saniifuu bakka haa deemtu. Ishii taan qabeetiin isiniifit. Bai Yalla. Hayyee kalaas bakka. bai deemi. Hayyee.